Ani Baale. Ani Jimma, ani Boorana, ani Wallagga. Ani Harargeedha. Ani Boorana Gujiidha. Ani Shawaadha. Wallo. Qaamni kiyya kun marti dhiiga ummata kanaati. Lafee ummata kanaatu na keessa jira. Wayita Wallo waraanamu na dhukkuba. Dhiiga kiyyatu orjinaala Oromooti waan ta'eef. Oromoo akka Oromoo si haasaa jiraaf malee namooma illee qaba akka namaatti. Ilma namaa kamuu na dhukkuba nama waan ta'eef. Qubni kun shani. Qubni kun waan maqaa gargaraa qabuuf amma qubni kun gargar jechuudha. Dhiiga tokko dhuga. Mana tokko keessaa ijoollee 12 dhalataa jennu 11. Abbaan ijoollee kan hunda maqaa tokko ittiin baasu. Tokko Caalaa jedhaan, tokko Caaltuu jedhaan, tokko Huseen, tokko Ibraahim jedhaan. Ijoolleen kun maqaan isaanii waan gargara ta'eef ijoolleen kun gargara jechuudha. Alagaa jechuudha ijoolleen kun maqaa gargara malee amma Wallagga Booranoonni jedhamu kun lafee moo lafa? Maqaa lafaati moo maqaa lafeeti? Maqaa lafaati malee maqaa lafeeti miti lafeen takkittiidha. Garam geessuuf ati Arsii ofirraa cirtee eessa dhaquuf? Arsii dhabuudhaan Oromoon, Wallagga dhabuudhaan Oromoon, Jimma dhabuudhaan Oromoo waan dhabuu qaba. Sabni kamuu gidaara bolokkettii tokko tokko os keessaa qaba godinni kamuu Oromoon godinaan jiru lafa adda addaatiin qoodamee jiru kun hundi saba kana ijaaruuf seenaa isaa keessa qabsoo isaa keessa qaroomina isaa keessa teknoolojii fi saayinsii isaa keessa bulchiinsa keessa wanti Arsiin dhabuudhaan nu dhabnu kumaatama, Jimma dhabuudhaan wanni nu dhabnu kumaatama, wanni nuti Wallaggaan dhabnu kumaatama, Shawaa dhabuun akkasuma Booranaa fi Gujii Walloon lakkaa'i. Har'a mataan osoo osoo mataan keenya nu dalage dhoqqee bara kullii itti gangalannu kana keessa bakka jirru kana waan har'a salphina har'a keessa jirru osoo barre har'a nama wahii dhiyoo kan nama amantaa nama Amaaraati. Konkolaataa keessa osoo teenyu wajjin haasofne gara eerpoortii deemu jira. Waan tokko natti illeen aariin gaafiin si gaafadhu naan jedhe. Ijoolleen Oromoo maaliif akkanatti miidiyaa gubbaa baalagan naan jedhe. A'uudhu billaah. Maal ta'anii jedheen. Har'a sooshaal miidiyaa gubbatti nuti uummata keenya keessa illee osoo namni fokkataan jiru Lakkii jedheen an nama hunda keessa fi kulli beeytin hammaam manni hunduu shintibeetii qabaa jedheen an. Manni shintibeetii hin qabne hin jiru fi kulli beeytin hammaam jette. Beetii qabuuf nama hunda keessaayyuu wanni ajaahu numa jiraa jedheen an deebii sanuma deebisee fi biraa bu'ee deeme. Mormuu hin danda'u. Waliin beeyna. Waliin argaa oolla. Nuyyuu osoma waan meeqa laa'in walittu saalfannee wali qaanfannee waan waliin jennu dhabne. Ulamaa'ni keenya ol bahee dubbachuuf ni arrabsama. Dhaabbadhaa ijoollee tiyya yoo jedhan suuraa isaatu gaggaragalfama. Barri akka waan barri goolabamee barri Abbaa Gadaatii dhagahan, barri nama ulama'atii dhagahan, hayyuu dhagayan akka waan goolabamee fakkaata barri sun. Hin burkuteessa malee, ni caccabsa malee ummata bifa kanaan deemu Rabbiin bakka hin kennuuf. Kanaaf yoo imimmaan kun haa cituu barbaaddan, dhiigni guyyarraa dhangala'u kun haa cituu barbaaddan, yoo hiyyummaa dhukkee nurraa kaaftee bara kullii nu nyaattu tana akka Rabbi nurraa kaasu barbaaddan, faca'iinsa bara kullii facaane kana akka nu tokko tokko taanee nama taanu yoo ka barbaaddan ta'e wal hammadhaa, wal jaaladhaa, walitti dhihaadhaa. Biyya ambaa kana yoo deemte nama Oromootii miti nama Itoophiyaa sitti urgaaha gaafa biyya ambaa deeme namni. Har'a walitti baay'annaani malee bar waggaa 20 dura Su'udii yoo deemte bar namni gaafa wal argu walitti boha bar ka ganda waliin beekne ka gosa waliin beekne. Har'a walitti baay'annaan wanni baay'ateree gatii fixata malee dur nama Afrikaatu yoo arge namni imimmaan dusa qaba dur gaafa kophaa jiraatu namni har'a walitti baay'annaani malee. Garuu galanni Rabbii wanni nu galchinu wanni sooshaal miidiyaa gubbaa jiru kun lafa hin jiru. Ganda wal ciruun kun lafa hin jiru. Gosaan wal qooduun kun lafa hin jiru. Uummata ijoollee adda addaa bakka tokkotti ol ginee wayita buna waliin dhugnu hunda isii akka Akka waan Arsii tiyya Arshaa Baalee tiyya taatee wahii hunda isaaniitu akkasumatti beeka. Tokkuma akkasumallee namni mata duree ati Jimma ati Wallagga jedhu biyya keessatti mata duree kana kaasu tokko hin jiru. Walillaahi alhamdu, Rabbiin galanni haa ga'u. Kanaaf ijoollee teenya, miira adda addaa keessa seentanii, dargaggummaan isinit jira, yeroo tokko tokko namni hin aaraa. Aarii san hunda keessa seentanii waan garii seenaa keessaniif, borii keessaniif, ilmaan keessaniif jedhaa dhabaa, dhiisaa. Hundaa olitti immoo Rabbii keessaniif jedhaa dhiisaa. Wayita miira wayii keessa seentee comment wayii si gube, saba comment dhiiga ol naqaa jirra waan ta'eef, biraa galaa. Rabbiin keenya yoo nuti qulqulloofne, yoo nu keessa kanaan toobanne, an har'arraa waan saba kana boochisu, sabni kun innuu imimmaan imimmaan fixachuu dadhabe, imimmaan keessaa yaa'u, dhiinuu keessaa jigu, hiyyummaan lafee isaa nyaattee abbootarraa abboota dabartee haga har'aa manni kun hiyyummaa keessa jira. Waan guyyatti guyyatti nama Oromoon kun harki guddaan nama jiruu qabu amma. Ummata baadiyaa jiraatu bara obboleessoo jiruu isaatu karaa tesse. Ummata duraanuu jismiin isaa madaahee dhume kanatti biyya ambaa teessanii isinii toltee qilleensa bareedaa keessa teettanii madaa itti soogidda itti irra rafina. Soogidda itti gadi hin raggafina. Madaan haa fayyuuf mee xiqqoo haa hafuura fudhatu. Gabrummaan kaleessa lafee isa cabsitee saba kana lafee sanuu sirnaan jira. Wal gurmeessitanii akka waan waan gaarii wayii dalagaa jirtan itti saba kana hin miidhina. Hin gaya. Adaamni fitnaan duraaniitu hin ga'a, cinqaan duraaniitu, gabrummaan duraaniitu hin gaha. Ummata kana yoo inni imimmaan kun irraa hacituu barbaaddan ofii keessanii tokkomaa, yaa ijoollee biyya alaa jirtan, yaa ijoollee Sacuudii, yaa ijoollee Dubaay, keessattuu biyyuma jaziiraa Arabaa kanarraa fitnaan achirraa nutti as seena. Akkuma khayriin meeqaatamni illee achi jiru, namni sirna qabu, ilmaan sirna qabdullee achi qabnu, ijoollee miira adda addaa keessa seenanii jallatan hin jiru. Nama tokko osoo inni lubbuun jiru irra murteessuu hin dandeettu. Bor qajeelee waan gaarii dalagee nu gammachiisuu mala. Namni har'a akkas nu godhe sun, ijoollee san hunda nama Rabbiin isaanii haa araaramu, akka toobatanii gama Rabbii deebi'an yaamicha isaanii goonaa. Yeroo namni waa balleessellee, wayita daa'imni fuula kana si boccore, fuula kana si kotoote, quba irraa murtu, qeensa irraa murta malee. Nama yoo inni waa balleessellee isa hin balleessin, dogongora isa keessa jirtu san balleessuu yaali. Dhukkubsataa wayita mana hakimaa dhaqu dhukkubsataan ajjeesu doktorri, dhukkuba keessatti ajjeesa malee. Ijoollee teenya tawaa dogongortullee hin arrabsinaa, ittiin duulinaa. Namni adada itti duulaniin, adada arrabsaniin hammaataa deema malee namni arrabaan sirraa hin jiru. Namni arrabaan gorfamu tokko hin jiru. Addunyaan akka harmeetii miti ka ganama waan feete jetteeni wal loltee biraa gal deemtee galgala nagaan itti galtu miti ilmi namaa. Namni akkasitti walii gabroomu hin jiru. Suutuma walitti himaa, tasgabbaa'a, hin sirraa. Wahshiyyiin Hamzaa ajjeeseyyuu warra jannataa ta'e. Kanaaf ulfaadhaa, galatoomaa. Qabxii garii yeroo waa qabbanaa'an yoo kaasan haga tokko gorsa namaa taati. Yeroo ibiddi sun jiru namni ittiin haga san hin gorfamu. Yeroof yeroo gaafa rakkoon dhufteef illee galaa taate haa teessu. Warri as jala teessanii na dhageeffatan hunda keessa Rabbiif jecha isin jaalladhaa. An nama tokko hin jibbu, nama tokkotti hin hinaafu. Hinaaffaa fi jibbaa ilma namaa raasitisan Rabbiin nu keessa haa qulqulleessu. Osoo hundi keessan guddattanii, osoo hundi keessan mul'attanii, kana jibbullee, kana arrabsullee, kana xiqqeessullee, hunda keessan wallaahi osoo isin guddattanii, jijjiiramtanii, Rabbii keessanii wal bartanii, aakiraa keessan jabeef hawwiin kiyya kana. Cufa keessan Rabbiif jedhee isin jaalladhaa. Naa ulfaadhaa, galatoomaa. Halkan gaarii warri lafti dhiiteef, guyyaa gaarii warri aduun baateef, guyyaa warri walakkaa guyyaa jirtan immoo guyyaa gaarii isinii haa ta'u. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.